በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። Ada shibir maali maaltaate indirraan fattee irra mana abbaateef haa deemna miti. Dafi meen deemna. Kottu. Abbaacaal ammoonaa mookaanisin Eessa moo deemnaa? abbaatee bukkee deemna siniin hin jenneen Ish nan dhufaa deemimi nan dhufaati deemi. maal akkamittiin qophaa koo Deemi deema nan dhufaa namalee hin deemtu. maalis narrumallee deemne abbaa gaabbii keenyaa dubbisna Ish kana baatee kun hin dhumu deemi nan dhufa. maal qophaa koon deema kottaak Ish deemimi maalu deemi. kottaa ka wajjin deemna Halloo akkam obbo Tamasgeen maali mana baatee deemna waliin jenneen turre barfattaniif haa? Ishi dafaa kottaa. maaf dudduba koo deemtu kottaa akkuma nama wajjin deemna maal taatanii abbaacaal Deemimi maal taatan isin na dhaga'a malee maali wajjin deemne guyyaa tokko na wajjin deemaa miti Dhaqneenaan daqiiqaa lama malee gadi hin taa'u daqiiqaa lama Maali? innuun baay'ata. waggaa Nan deema takkaa nan dhufnaan deema waggaa baay'ee dhufne irra nan deeman. waggaa baay'ee eesh waggaa takkaa dhuftu mini Bakka deem daqiiqaa lama malee gadi hin taa'u. adarraa keessa nama bukkeetti nan awwaaradina Deemi dhaqaachi nasi fide dhufti. Akka miree hojiin xuruudha miti. Ee abbaateef haa gaariidha itti jajjabaachaa jirra gumaan jiru. Bise abeet abbaa dhibee wanta qammasamu ijoollee kanaaf laadha. Hojiin xuruudha akkamii hojii? Gaariidhaan siniin jedhee abbaa gumaan jiru itti jajjabaachaa jirra. Inni ture inni kan jedhee Ee dubbii ture. dubbiin kun irree xuruudha. Ijoolleen nagaa isaaniidha. Dhiisaame waa'ee abbaate dhiisaame waa'ee ijoollee kanaa na dhiisaame shibirree beektu miti intala koo ishee hangafaa. Ishee dheertuu sana miti. Eeno hin soomuu soomii maannaa godhan soomuu bataskaana sinna kunaan jettee na rakkiste kadhadhee dadhabe abbaateefa waan hin godhu nabe halkan 12 kaatee qursiin haalaadheetti. Maal isheen soo gara haadhaati? Gara haadhaa akkamitti ijoollee isaati? Ittiin qabame. Dhugaa jettanii sallee abbaate naaf kadhadhaa simmee gara qalbii isheetti deebitu naaf kadhadhaa.
kadhannaa loo isin irraa addammaa nu jabaadhaas ittiin eekamina buusaan hin deebitu. Tole abbaa teefa. Atoore eekamire nagaadha mini. Noora ijoollee kun Noora. Lakka hojii Noora. Akkam? Nagaa. Fayyaadha mini? Nagaadha. Nagaa. Turu. Nagaan jira taanaan hundumtu. Akkam jiruuf jireenya? Xuruudha abbaa, xuruudha. Waaqayyo fagana. Jiruuf jireenyi jira taanaan dhibeen turu nagaa jireenya jira. Noor. Walitti qidaan akkamiree ijoolleen? Ijoollee nagaadha abbaa, ijoollee nagaadha. Isaan turatti sammuu. Maali rakkina qabu? Guyyaan jira. Waaqayyo guyyaa qaba. Hin deebi'u. Isaanis hin deebi'u. Rakkina hin qabu. Hin deebi'u isaanis. Malee hundumtuu nagaa. Hundumtuu nagaadha. Waaqayyo. Noora. Hojjeta Noora. Taa Noora. Akkamisin? Nagaadha. Waaqayyo. Maatiin nagaadha. Galata isaa. Ijoolleen. Maatiin hundumtuu. Fir. Nagaa. Jajjabaattu. No. Galata isaa. Jajjabaan. Jabeenyi jira taanaan. Idimeen jira taanaan. Gaaffii galuun jira. Jabaadha ijoollee. Kamiree ijoolleen nagaa isaaniidha. Galata isaa. Fayyaa isaaniiti. Hin sooma kana. No. Waan jedhan. Ijoollee keessan gara mana amantaatti fidaa. Sanbatallee haa ta'u. Haa dhufan isaan. ሕፃናት ወደ እኔ ይመጡ ዘንድ አትከልክሏቸው ሰገሌ ዋቀኝ ቆሮባ ስልስ ጋቢ ገላ አገዮ ሚት ብዬ ለፋ ጎስን ቤት ጀባዳ ዋቀዩ ጉያ ቀባ ጉያ ትርፌ ከረሞቱ ማታ እንደከኝ ፍለቱ ቆባ ኤጋ ጋቢ ገላ አሊ ነማ sila agara pabijja lafa kanarra jiru cubbuun gaabbii gala cubbuun gara abiddaatti nama dabarsiti cubbuun nama balleessiti cubbuun gadhee garuu waaqayyoo kana waaqayyootti yoo deebitan gaabbii yoo galtan waaqayyoo hunda isaa isiniif dhiisa gara balleessa Turre ready kan abbaan deemne. Pak ergaa wayin qaba. Lume saazira bokkaan kun. Anuma tuwaan biraa keessa galee malee ergaa wayin qaba. Waan isin barbaadun qaba. Maaloo beekama tokko na obsa. Turre. Waa'ee guyyaa har'aa gaafa waliin barannu Waaqayyo guyyaa inni itti Dabra Zayit irratti gaara Dabra Zayit irratti duuka bu'oota isaa walitti qabee gorsedha. Isaanis gaaffii tokko gaafatanii turan. Gaaffichis akkas jedha. Mootummaan Waaqayyoo yeroo kam dhufti jedhanii gaafatanii turan. Innis deebisee gorsee barsiisee yoom akka ishee dhuftutti himee ture. Isinis kana barattanii akkasiin galtanii barbaadeenis. Geela Maatiyoos boqonnaa 25 lakkoofsa irraa akkas jedha. Misirroon gaafa dhufuuf ture miidhagdoota shamarran miidhagdoota kudhantu qophaa'e ture. 5 abshaara ture. 5 gawwoota ture. Warri 5 shaamaa qopheeffatanii zayita isaanii maqarasii isaaniitti naqatanii turan. Qophaa'anii eegaa turan. Warri gawwoonni immoo xiqqooma isheen innoo dafee dhufa jedhanii eegaa turan. Sanaan booda jalaa dhumetu madaa'anii eeganii mushirraatu madaa'anii eeganii jalaa dhume shaamaan isaanii jalaa dhume gaafa jalaa dhumu kana warra abshaaratti godhaniiti akkas jedhanii gaafa shaamaa keessa namaa xiqqoo nu ergisaa jedhanii gaafa anaanis nu ga'e isiniinis nu ga'e nun ga'u gati ta'eef dhaqaa gara sinqiitti
dhaqaa bitadhaa jedhanii itti himan. Haga isaan dhaqanii warri gawwuwwan haga isaan dhaqanii bitatanitti sanatti misirroonis hin dhufe. Gaafa misirroon sun dhufu warri ashaaloonni warra shan karaarra dhaabatanii shaamaa isaanii qabatanii dhaabatanii eegaa turan duukaa ol galan. Karris ni cufame. Warri gawwoonni gaafa isaan deebi'anii dhufan balballi cufamee ture. Karri cufamee ture. Yaa gooftaa nu bani jennaan dhuguman isiniin jedha ani isiniin hin beeku jedhee itti. Kanaafidha ani sarara kan hin gaabbii galaa isiniin jedha. Yaa ijoolleewwan koo hin ariifatinaa. Waaqayyo waan gochuu qabu guyyaa isaatti ni godha. Waaqayyo ariifataa miti. Qopheessaadha Waaqayyo. Waa hunduma isaa qopheessaadha. Egaa mootummaan Waaqayyoo fagoodha jettanii warri yaaddanis akkasiin se'ina. Mootummaan Waaqayyoo yeroo isheen itti dhuftu, yeroo isheen itti taatu hin beekamu. Ijoollee keessatti gara mana amantaatti fida. Haa baratanii waa'ee mana amantaa isaanii. Haa baratanii waa'ee gaabbii. Ofii keessanis deebi'aa. Abbaa gaabbii gaafadhaa. Baradhaa. Waa'ee amantii keessanii baradhaa. Waaqayyoo dhufaatiin Waaqayyoo yeroo kanadha. Dhufaatiin kun yeroo kanadha jedhee hin ibsine. Qophaa'aa na eegaa jedhe malee isinis qophooftanii akka eegaleef gara mana amantaatti kottaa wangeela baradhaa. Egaa ani kanuma isiniin jedha. Isin immoo gaabbii keessatti jira. Gaabbii keessatti jira. Cubbuun hojjetu. Cubbuun gadheedha akkuma isiniin jedhe isin. Jabaadha.